Dubbiin Abrashii fi Ruutaa obboleewwan lamaan akka wal lolchiisu taasise. Abbushaa fi Noobeelaan wal lolanii addaan qabaan dadhabaman jechuudha. Addumaan qabaan dadhabee. Akkasumas Abrash inaaffaadhaan maraatee mana kootti kun ta'uun qabu kanaafuu narraa baatanii bakka barbaaddetti yaamtee akka barbaaddaa wajjin ta'uu dandeessanii immoo maallaqa dhabde. Maallaqa hin qabaanne anuu siif kennaa kanaafuu mana kiyya hin dhufinii takkarra lamarra sittimee si dadhabeera kanaafuu akka mana koo dhuftu hin fedhu jedheen jechuudha. Nageenya isin irraanfanne obboloota koo. Nageenya jaalalli Waaqayyoo lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessaan nagaa fayyaa kootii isinis bakka jirtanitti nagaa naaf taa'aa. Nagaan na bira jiraate isin biras haa jiraatu. Video kiyya like, subscribe, share gochuu hin irraanfatinaa isiniin jedha. Har'a Abrashii akkasumas Abbushaa Ruutaa Noobeelaa Faranjuu akkasumas immoo addisuu fiqireenyaa Ruutaa jechuudha. Dhufanii jiran jechuudha. Isaanis akkuma dhufaniini Abrashii kana booda kana waan tigistiif ta'eetiin jira. Tismiin minoo kadhatan hin danda'amtu kanaafuu waan biraa shirraan barbaadu kanaafuu mana kee keessatti akka waan akkanaa hin goone gadi ba'anii wal yaamanii silkii walii dawwalanii akka barbaadan ta'uu ni danda'u. Kanaafuu akka mana kiyya hin jeeqne mana kiyyaa kuni mana kooti jedhe jechuudha. Innaan Noobeelaan mana maal asii qabdaa kan itti kaffalee jiraachaa jiru ammaaf karuuttati malee kee miti. Ati maalirraa qabdaa? Lama maxxaa maaf dhufte? Innaa akkuma argitan dura Abrashii mataadhaan gadi gombifamee barri dura dhaabbata ture. Innaa maaliin dubbatu maal ta'e maa dhufe jedhanii akkasii walitti haasa'anii. Innaa Ruutaan ta'e Abrash jetteeni. Innaa gara fuulduraatiin illee gortee ilaaltee dubbachuu alaadinaan ol deebitee akkasuma Abbushaan dhufee gara manaa seenee jedhee ol seessisee haasa'anii lama maaf dhufte jedheeni jechuudha. Noobeelaanii innaa zim jedhee jennaani boodarraa haga namni tigistii fixatutti maaf nama eegdanii maaliin dhufinaa takkara lamarraa akka mana kana hin dhufne siin jedheen ture. Sirumaayyuu guyyaatti lama deebi'uu aga deebitutti si taasiseera maaliifi diffartiin aga nagee kun maalidha mana koo hin dhufinii siin jedheen jira. Asitti hin dhufinii yoo barbaaddee bilbilaan wal yaamtanii ba'eetti akka barbaaddan ta'uu ni dandeessu. Yommuu maallaqa hin qabdu hoo maallaqa hin qabaanne ani maallaqa siif kennuu nan danda'a kanaafuu akka mana kootti hin dhufne jedheeni. Inni immoo ituu ministirii godhata akkuma argitanii addisuu fiqireenyaan dastaa'een jechuudha. Dastaa'ee goote Ruutaanuu jechuudha. Innaa dastaan jechuudha ministirii godhata hundi ministirii godhattee namatti naasa'anii jedhee ministirii irraa butee ijarratti rukutee Abrash jechuudha. Innaa ministirii godhatte malee ijji lafa sin argumoo maaloodha jedheeni. Innaa kan nama ajaa'ibu baay'ee dhufte ukkati nama arrabsitu obboleessi Ruutaa goggogaa sun jechuudha. Dhiifama garuu dhiifama. Innaa dhugaa rabbiin akkatti na aarsullee namatti na aarsu maaliif akkamitti kun obboleessa jedhama. Innaa obboleessi namaa kan obboleettii ofii gorsee gara dogongora irraatti gara dogongora ishiitirraa bartee akka deebitu taasisuudha malee kan dogongoratti nama harkisuu miti jechuudha. Amma Abbushaanii kan gara Abrash goree fi Abrash gaarii hojjetaa ture. Abrash hin balleessinee jechuu isaa miti kana nan beeka garuu wanni inni gara Abrash goree fi akka bultiin isheen diigamne akka isheen immoo nama lakkoofnee fi kan inni kana taasisaa jiru jechuudha. Innaa tana dura irratti illee Abbushaan kan kana hunda raawwatee Noobeelaa wajjin kan akka Noobeelaan karaa balleessee fi akka Noobeelaan akka Abbushaan kana godhu kan taasisee Noobeeladha jechuudha malee Abbushaanii ofirraa ka'ee maxifoo yaadee miti jechuudha. Nama akkam amala qabuu fi fayyaalessaa namni amala qabuu fi fayyaalessi fuula irrattuu ni beekama jechuudha. Innaa yaada kooti kuni innaa
maaf dhufte ani jechuun arrabni hagana ga'u kuni maaludha innaa isa gadaanti jechuudha jaalallee roota አንተ በጣም አስቀያ እንጂ ደማገን የምር አትስሩ ማዩ አስቀያሚ ነማቲ ፎክሳና እና የሮሰን በቃ ወልጀርቶ ወልቀበተ ደኔጋ አብረሽ ለሽመላይዴ እንስሩ ማዩ ናረሱታ ይወረደ ለሽመላይዴ እና ዱጋ ረቢ ግን አሚያኩ መታውቱ ጅሬኝ ብራሳ ጀልቀብዱ ግን አረብን በርባችሶ arrabsuun qabu abrashayyan tana durratti badii raawwataa ture garuu immoo hin gaddamanatti deebitee akkas gochuun qabdu ture annaa isaan immoo ituu akka nu yaadnu osoo hin taane akka ofii yaadaan raawwachaa jiran jechuudha annaa abrashee ati ergaa kabajaadhanaa wanta kana tigistiidhaan gochuu diddee erga amalaan wanta kana wannan jedhe kana gochuu diddee gulbatiidhaan immoo humnaan immoo akkatti goobsin agarsiisa raggaxeessi agarsiisaa dheen jechuudha aareetoo bahee deeme abrash bahee deemnani abbushaan illee duubarra bahee deeme abbushaanii faranjuu waa jennaan faranjuun inni gizee lakasgasoo maalidha jennaanii morma qabee urgufee jechuudha abbushaan faranjuu morma qabee urgufee jechuudha innaa wal duraa duuba baananii abbushaa fi abrash jechuudha abbushaa fi abrash wal duraa duuba baananii ግን abbushuma tana dura ana wajji wanta meeqa gochaa ture santu dhugumaanii akkana godhachaa jiraadhe noobeelaan jechuudha ግን rakkoon qabunni nabbushaan hin deebi'aa rakkoon qabu inni hin deebi'aa rakkoon qabu agala gizeetiif jettee rootti shaanii innaa inni abbushaan kan dubbatu gara dhugaan jirtu roottadhaan dhugumatti jaalatteeti wanna kan godhaa jirtu innaan abbushaanii eeyyen jaaladheetini dhugaa dubbachuuf ta'ee gammachuun qabatte wayne በቃ በሌሰ jira abrish balleessaa isaatirra darbee fi dhiira kudhan lakkaa'urra abrish wajjin jiraadhus jedhan akka buleetti kee xiqqoottis jedha siifa እና akkasiin jedha gorsi kaa guddataniif xiqqaataniif miti akkuma namaatti jechuudha እና kabbaarra beeku budaa dhadhanii nurraa sufnaa kanaafuu anga video inna afacha video tumurun idayo inna ga macarasha snittima inna abrash fi abbushaan baanani ol deebi'anii taa'ii dhibbaate tumateechisuu barbaadayyo noobeelani dastaa jechuudha inna bishaa si fidadheenii bishaa fidee fi inna akkas ta'eek noobe yaa rabbi fakkeessa akkana nurraa dhaabayin nun barbaannu waan akkana nu jaalalaan akka dhuftan barbaanna maal nutti obbu keessitu garuu wayne gudee innaa ga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaannaaf turaa baay'ee